Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuliah kan jirtu dijaja dia kana kopi saratas kadalle maglu dalaga chweda kudura kana kopi fatte achiti timati da kadde achiti juzara basala fina dalaga kopi se dijaja lama asitti basalan sadara asitti kudura aguilara dijaja dia makasi kopi se inshallah metti gurata dijaja habba lama akkana kopi so badi kanen argitan jedhe yaada habba lama qopheeffadhe isaan habba lama asitti godhadheera so badi kiyya mashallah dijaajni kiyya akkas naa ta'an baaraata itti godheera ما شاء الله تبارك الله بورنا ديبيا دقيقة كنا كلمة ديسا تكو دقيقة كنا نبودا كما تمي هلا تبدا كديرة إذا كانت تقول ما شاء الله بما تقول لك كديرة ساعة كولا كان ترسيسا كان غازي جل جفسي أنا بتعرف سكيا بلا تجرا بدينجان يجي جرا بتعرف سا وده يوزر النهار ما شاء الله بلي كيا فلو دجان يجي كلنا تأيرا بشان اللي أسكوبي فتى كروزا دي دلجا مغلوبة أسيت روزا خمسة دلجا لحما سكوبي فتى كنا لحما كناغا دجتشودا nama dijajan berbani jira nihun kanaga ki kajiman jimal jechun betani mera kuno kanatti basala kiyade kana qopheesse juzaralle kudura hunda yakas qopheeffadheera roosni na haage weedam boleyan kiya basalli kiya amma kasna ta'e lahama kana ittinada ani gari wa furma salle indalate Kagalati para sigura para ganas kopi kadera habbalana asik barata kadera bisa asik kamsa dalag weda kapsa dozabot kuno asitti qopheeffadhe rooza kiyya Abboleeyyan kiyya roosni kiyya amma akkana ga'ee jira amma ga'eera xiqqoo bishaan keessaa dhimbiifadha abboleeyyan kiyya kunoo amma akkanatti distii faadii qopheeffadheera xiqqoo zayitii jala naqadhe rooza amma asitti naqadha
amma egaa kanatti ruuza naqadhee xiqqoo kuduraatti godhadha. Basalas sitti xiqqoo kuduraa godha. Eegas dijaajatti godha. Dijaaj biyyaa si bilcheesseera. Egaa kanatti godhee geeffadhee booda ammas ruuza itti naqadha. Ruuza gubbaan naqadha. Ammas ruuza xiqqoo dhiise dijaajatti godha. Ammas deebi'ee hin argitan jedhee yaada. Dijaajatti godha. Kuduraatti naqadha. Walumaa galatti kuduraa kiyya ammasumatti walii galaa itti naqadha. Xiqqoosii basalaa irra buufadha. Asiin akka namatti godhe ruuza naqadha. Ruuza irraa fagaate amma ruuzatti naqadha. Hin argitan jedhee yaada. Dhiifama waxbaa xiqqoo qabna. Kanaafuu dhiifamaa isiniin jedha. Amma itti naqadhee kullee isaatti geesse amma xiqqoo zaafaraanaa isaatti godha. Zaafaraana kana namni hin beekne hin jira jedhee yaadu dhiifama. Zaafaraana kana amma akka namatti itti godhe ani isa malee hin dalagu. Maaliif isatu das nama jira yeroo nyaatanis haalaan roozas midhaasa waan ta'eef isa malee hin dalagu. Yeroo kamuuyyuu ani isumaan dalagadha. Egaa akkanatti midhaafadhee ka'e amma bahama hin beektan jedhee yaada. Bahama kana keessa kaawwadha. Abbaa lamaatti godhe zayitii itti naqadhaara. Argaartan jedhee yaada. Xiqqoo afurri kun alaabaa fedha. Gadaade akkana jaaja godhadhe ammayis maguluu amma kalahamaa kanan nafee kalahamaallee xiqqoo isii boodatti naqadhaa. Ruuzallee isa qopheeffadhe waan nam tokko taateef
xiqqoo jennee walitti deebina. Obboleeyyan kiyyaa kun kanallee akkanatti jaayiza godhee xiqqoo booda naamichaa ta'u deema. Lahama kana wallaahi waan isaallee hin beeku. Kanaa gaati isaan kana fedha waan ta'e uummata kan hin beektani akkasii